Manarraa gabbaa mana biyyaa. Yaa boo gara baanota kan Dubbii jabaatte. qabu. Amma kai fuudhii nama Caalatti deemin. aan dubbii Gara deemota jabaatte. kan qabuuti caalaa. Beeku narraa kai deemin. Ha? Akkamitti Wareegama Biyyaa hunda ifaanidha ijjan danda'u. Asi Muhammad Maali Abdii Allah maattiin beeka. Nin balleessee. Nama ta'e kan dogongorre. Kai narraa deemiin hin jee mana kana bilbila kiyyaas naa kana Sila gara deemtu akka hin Akkam jiru taate jiraa. Telefoona kiyya naa kanni telefoonni kiyya naa kiyya. Telefoona kiyya naa kanni. Caalaa sittiin deebise qaawwan sana gataa baannaan. Na deebista. Yaa narraa gabbayi. Maal Gataa barbaada? baannaan. Kai gabbayi gabbayi narraa. Ani hin Jaala. Ani kun nama laali gaa nama. Maal barbaada dhuftee mana kiyya hin dalate? Si barbaada. Maal na barbaaddeen? Jaarsisiiti. Akkami jaarsasiis jaarsasii harree? Hundi keessanuu warra komii dhiyeessitan. Dhiifamaa. Maal jettee dhageessee Jettee Oromoo Muhammad? jechuudha. Hantuuta baarree irra taa'u baarreef dhabanii jettee Oromoon. Arra nama tokko tokkumaa jettee dabaa maal ilmaan kanaa jechaafuu naasaan ta'uu ni dandeenya. Dhugaadha argiteemi. Ijoollee kanaa jechaafuu. Yoo isa miidhallee ofuma Caalaa miidhu. manni jirru mana keeti. Mana kee jira caalaa. Ija baasee waa'ee hojjiraame Eh? mana kee jira. Eegaa dhawaata argiteemi. Mana kee jirraa anaa fi maammeen mana keeti si Anaa fi diimee laal wajjin jirra. Atillee wajjin jirra. Mana kee jirra. Si bira dhufne. Waan takka hin yaadin. Kana fakkaata caalaa laala. Tamaam. Laala mee hordoftoota kee salaam alaikum. Salaamtaa gaafadhu. Salaamtaa gaafadhu. Maal Eenyu ulaa taate? isin irraa bane? Eh? Eenyu ulaa isin irraa bane? Waan hojii of Siman nyaatan. nu irraa bane. Wajjumaan dhufu. Mana kiyya maaltu isin fidee? Aboo caalaa maal taasisa wayarra ol barreessu. Intal siiban. Aboo caalaa kee. Siiban. Maal barbaada dhuftee mana kiyya? Uummata akkamitti dhufu? Maal goota mana kiyya? Wanti hin jedhin ati. Maal qabda mana kana? Oo mana waliin qabdanii caalaa maal taate saa? Eenyu wajjin waliin qabnu? Maal isin Ati eenyu waan taateef qabda? murteessu? Ati eenyu waan taateef Ani murteessu? Eenyu? saayiba keeti maal beekta? Saayiba kiyya miti sin beeku. Saayiba keeti. Ati saayiba fireendi kiyya. Nagante? Sin beeku. Astaghfirullah alazim. Dalagaa godhattee gantee shayitaana galtee jirta. Saayiba Maal naa taate boo? Maaltu Saba keeti maaltu si ani. hafee mana kana dhuftee hin dalate? Akkam taate caalaa? Maal barbaada dhuftee mana kana? Yaa caalaa. Caalaa. Qabbaneessi. Ani tun jaartii teeti naaf eetii kun jaarsaa jaartii. Maaltu asi si hafee maal barbaada dhuftee hin jee? Sinnaa Kaaboo hafee. gadhiisi ijoollee tiyya gadhiisi Aboo afata seera. ijoollee isa fuute miti daa Deem. caalaa. Eessatti hin fuudhaa ijoollee kisibaa ijoollee kan lakkisaa hin qabinaa ijoollee. Kottaa. Deemsiin achi. Dhayi bira. Eessa jedhaan haadha bara. Maal barbaada dhuftee hin jee mana kana? Laa ijoollee. Maal barbaadda mana kana hin dalate? Caalaa sun si Caalaa qabbaneessi kaasa maal taate? Maaltu si hafee mana kana Ani maaltu si hafee? sitti aarutti ni jira amma badiiti yaaniin beeku fi taphadheetu Nam tokko erga balleessee badii jedhee. Harka na balleessuudhaaf deemta moo maaltu si fidee mana kana? Jaalanni naa fi atii gattaayi. Bayi magan bayi magan sin jaaladhu ani. Caalaa wajjaa. Bayi magan sin jaaladhu ani. Wayyaa. Kai bayi narraa dhibbachi jira bara. Eh, caalaa Waan barbaada mana kana dhuftuuf hin qabdu kai narraa deemi kai narraa bayi. Aboo maal taate saa? Haala waa baa Muhammad. Yaa Siin fidee hin dalatan. Garri baanu takka hin jiru. Siin fidee kai narraa bayi hin jee mana kana. Garri Caalaa ani guyyaa mana kiyya jirtu kana si godhee. Kai narraa bayi. Haala ni balleessee si balleessee. Kai narraa bayi mana Anaan kana. balleessee hoggataan akka ni merka. Harka kiyya takka onni si kan hin jiru kai narraa bayi. Kai narraa bayi. Hin beeku. Kai narraa gabbaa. Qofaa mirgitee oromoo saayiboo keetii. Galakkisi ijoollee biyya. Maal ummaan jir? Ummaan jir? Mee ummaan? Maal kun ummaan bira jirtu ummaan illee La ummaan keeti. la baabaa jeen. Hot. Hot baabaa jeen. Maal irraa gabbaa? Mee jaalaa kenna Eessa qaatee deemte hin caalaa maal ta'inii. taate ni maraatte? Onneeta ati onneeta miini. Eh? Caalaa Yaa mana kiyya dhuftee numaa jettee jettee. Jaalal mana jirtu jirtu ofaas na fidee maaltu? Kai narraa bayi. Abboo haadha ilmaan keetitti caalaa gara dhaqxu. Intal kai narraa bayi mana kanaa. Sillee maqaan Kai narraa gabbaa mana kiyya. yaa boo gara baanu takka hin qabu. Amma kai fuudhii narraa Caalatti deemi. aan dubbii Gara deemtu jabaatti. kan qabuuti caalaa. Beeku narraa kai deemi. Ha? Akkamitti? Biyyaa hunda ifaanidha ijjan danda'u. Asi Muhammad Abdii Allah maattiin beeka. Nin balleessee. Nama ta'e kan dogongorre. Kai narraa deemiin hin jee mana kanaa. Bilbila kiyyaas naa kana. Sila gara deemtu akka hin Akkam jiru taate jiraa. Telefoona kiyya naa kanni telefoonni kiyya naa kiyya. Telefoona kiyya naa kanni. Caalaa sittiin deebise qaawwan sana gataa baannaan. Na deebista. Yaa narraa gabbayi. Maal barbaada? Gataa baannaan. Kai gabbayi gabbayi narraa. Ani hin bahu. Caalaa. Ani kun nama laali gaa nama. Maal barbaada dhuftee mana kiyya hin dalate? Si barbaada. Maal na barbaaddeen? Jaarsisiiti. Akkami jaarsasiis jaarsasii harree haadha Abbaan ilmaan kanaati yaada tabbo. Abbaan ilmaan Ilmaan kiyya guddifachuutu hin jira ilmaan kiyya waan qaban bira jiran ilmaan kiyya. Alaa isaa Ilmaan hin dadhabeen siin jee. Ilmaan hin dadhabeen hin jennee bara. Hin jenne. Maal barbaada dhuftee duba harree na yaadattee jaarsasii ta'u? Aboon Mana kiyyaa hunda bira hin jirtu caalaa. Ani mana kiyyaa hunda bira hin jirtu. Dhiifamaa na gaafattan. Ana balleessa rabbii jii dhiifama godhi caalaa. Dhiifamaa har'a na gaafattu barsiisa. Caalaa. An dhiifamaa dhageessa. Gachaa. Yaa balleessa kiyya gattaa'e. Aboo mataa na dhoobusinaa narraa ka'aa deema. Gattaa caalaa kan hin deeman takka hin jiru. Deemu si bira nan dalaga. Waa takka onni si bira deemu jiru. Hime. Kai narraa deema. Laa caalaa laal. Kaan irraa deemaa mana kiyyaan beeku. Kaan irraa deemaa. Nagee yoo barbaadan kaan irraa deemaa. Bakki daa'ina. Caalaa ilmaan Oromoo kana duratti akkana hin jiru. Telefoona keetii siif kanna. Naa kanni telefoona kiyyaa sana. Qabbaneessi haa taate. Naa kanni telefoona kiyya bilbila kiyya. Bilbila kaa siif kanna. Maal irraa beekta bilbila kiyya maaltu maal Ani siin siin fadha malee bilbila hin barbaadu. siin fadha. Gurbaa kana kabaji kan sii jee rakkatee yeroo meeqa cinqatu. Nagda siqi mee An lafa jaarraa na yaadatte. Lafa hin siqu maal siin achitaa achitaa achitaa. Hin siqu naa kanni bilbila kiyya. Caalaa biratti. Hin siqu si biratti si bira narraa ka'e gabba yookaan si dhiisee hin deema manuma. Narraa godhi bilbila kiyya intala tan. Intala tan. Biitti seeraa harkallee natti dhiyaachuu hin dandeessu. Aniitu jaartii ta'e. Telefoona kiyya naa kanni bilbila kiyya. Nan jaalatin akkuma duraanii sanitti deemu.